naannoo Oromiyaa godinaalee hedduu keessatti tatamsa'inni weerar dhibee busaa dachaadhaan dabaluu fi baay'inni namoota dhibee kanaaf saaxilamanii dhaabbilee fayyaa deeman dachaadhaan dabaleera jechuun biiroon fayyaa Oromiyaa ibseera. Dr. Tasfaayee Kabbaboo itti aanaan biiroo fayyaa Oromiyaa ammatti weerarri dhibee busaa yeroo hir'isuu malutti dachaadhaan dabaleera jedhan. Oromiyaatti gabaasi amma qabnu jabaa ta'uu agarsiisa. Namoonni dhukkubsatanii dhaabbilee fayyaa tajaajila argatan kan inni agarsiisu guddaa ta'uu agarsiisa jechuudha. Aanaalee baay'een godinni Wallagga Lixaas, Qellem, Lubbaaboor, Bunnoo Baddallee, Jimmaa, Wallaggi Bahaa, Shawaa Lixaa, Darbee aanaa Muraasurroo Guduruun, kuma kana kibba Shawaa Lixaa gara Gujii Lixaa kana keessaa aanaa tokko lama, Shawaa Bahaa kana keessaa illee aanaan tokko lama. Keeziin isaan gabaasan keezii olaanaadha. Tireeshoolidhaan jedhu qabna. Amma gabaasuudha qaban caalanii warra gabaasan jechuudha isaan kuni. Qallita Oromiyaa ammoo keessumaa godinni Wallagga Lixaa keeziin dhufaa ture jajjabaadha. Aanaan hundinuu keezii kana hin qabu jechuudha. Godinaalee weerar dhibee busaa itti hammaate jedhaman keessa godina Wallagga Lixaa keessatti namoonni dhibee kanaan miidhaman lakkoofsaan hedduu ta'uu kan himan jiraattonni guyyaadhaa guyyaatti lubbuun namaa darbaa jira jechuun sagalee Ameerikaaf himaniiru. Jiraataa aanaa Qondaalaa ta'uu kan himan obbo Kadir Ammee aanaa Qondaalaatti rakkoo dhibeen kun qaqqabsiisaa jira jedhan ennaa ibsan. Nama ijoollee lama lamatuma qabu keessaa awwaalame. Horichi hin jiru warra hakiimii bira baratan horichi hin jiru jedhu nama guddaa hin qabu nama ijoollee hin qabu hareema yoo faarmaasii bira dhaqanii birrii 10,000 jedhu birrii 3,400 jedhu nama kana baay'eetiin gora akkumatti nama galee ciisa jechuudha. Jiraataa aanaa beegii ta'uu isaanii kan dubbatan obbo Immiruu Dhugaas gama isaaniitiin sababa qorichi gahaan hin argamneef hawaasni dararama hamaa keessa jira jedhan. Qoricha damee rakkataa jira. Mana qorichaaf yoo deemnise rakkabeessaan qoricha kana argataa hin jirru. Makaadhaaf dhufee hin gadaa jedhu waan nu ga'e hin qabu inni addumaan sun akaamee jirra. Kanaa fi utuma seera qabeessaan jiramu olee barbaanne waan baranaa kana nama baay'ee miidhamee jira kanuma na seerame baay'eedha. Amma daa'imman keenya seera kan qabu dufii waan kan jaajjitoos mana qophiyaatti kenne uummayyuu uummatiin sodaa guddaa qaba. Waggootaniif biifaan keemikaala farra bookee busaa rakkoo nageenyaa wal qabatee biifamuu hafuun dhiyeessiin agoobaraa addaan cituun dhaabbileen fayyaa sadarkaa keellaa fayyaa fi buufata fayyaatti jiran gartokkeef guutuudhaan manca'uun yeroodhaan tajaajila barbaachisu kennuu hafuun keessumaa hawaasa gandoota baadiyyaa jiran hedduu miidheeraa jechuun jiraattonni ibsaniiru. Itti aanaan itti gaafatamaa waajjira fayyaa godina Wallagga Lixaa obbo Masfin Xaasoo weerarri dhibee busaa aanota godinichaa hunda keessatti mul'achuu ibsaniiru. Kanaan dura aanaalee 13 keessaa bifa endemik ta'een kan jiru yoo ta'e illee caamsaa 2014 kaasee bifa weeraraatiin aanaalee 3 irraa eegalee bara 2015 aanaalee gara 20 ta'u bara 2016 ammoo aanaalee keenya akka godinaatti qabnu 22 keessatti bifa weeraraatiin mul'achaa kan inni jiru. Akka fakkeenyaatti baruma kana ji'oottan kurnan darban keessatti namoota gara dhaabbilee fayyaa dhufan busaadhaan shakkaman 900 fi 5,500 ol. Kana keessa namoonni 500 fi 60 ol ta'an dhibee busaa qabaachuun isaanii adda ba'ee tajaajilli wal'aansaa dhaabbilee fayyaa keenya buufata fayyaa hospitaala keessatti kennamaa fi turee jira. Obbo Masfinitti dabaluudhaan dhiyeessiin qorichaa gahaa miti jechuun qaamolee dhimmi ilaallatu xiyyeeffannaa akka itti kennan gaafatanii jiru. Dhiyeessiin qoricha busaa kun sadarkaa hundaattuu hanqina guddaa kan qabuu fi yeroo ammaa komiin hawaasni gama kanaan kaasaa jirus guddaadha. Kanaan wal qabatee biiroo fayyaa Oromiyaa waliin ta'uudhaan torbeedhaan gabaasa irratti hundaa'anii isaanis ajandaa manaajimentis ta'ee akkamittiin qoricha gahaa gara godina kanaatti dhufuu akka qabu isaanis ajandaa godhatanii yeroo ammaa kana gareellee ijaaranii qorichoonni busaa kanaaf barbaachisu illee gara godina keenyaa akka dhufuu fi wanni isaan kallattii qabatanii jiran hin jira. Hanga ammaatti garuu hanqinni dhiyeessii qorichaa jiru guddaa akka ta'ee fi komiin hawaasaas bal'inaan akka jiru dhaabbileen fayyaa keenyas ni kaasuu hawaasni keenyas kaasaati kan jiru. Dr. Tasfaayeen gama isaaniitiin biiroon fayyaa Oromiyaa dhiyeessii qorichaa irratti dhimmamee hojjechaa jira jedhan. Ragaan istookiin jiru gahaadha. Keessumaa qorichi liqimsaa wajjin wal qabatee jiru gahaa qabna. Inni gahaa qabnu Naqamtee irraa qabnu Asoosaa irraa qabnu kuni Anfillootti, Beegitti, Qondaalaatti, Noolee Kaabbaa, Shimaltokkee, Baabboo Gambeel keessatti bakkee hundattuu buufata fayyaa hundattuu istookii wal fakkaatu hin jira jettee gaafatta yoo ta'e haala jiruun wal qixxaachuu dhiisuu mala. Garuu keezii achiin gabaafama jenneetoo yaadnu harkaa qabnuun
qabna jechuudha. Isaaniif sheer goone qoodi isaanii naqamteera jira jechuudha. Akkasiin irra waan ta'eef yeroo bakkeen hundi fedhii qorichaa gaafatu kuni qaawwiin uumama. Har'aan nama 5,000 ga'uu kennine keessiin achi dhufu odoo nuti hin beekin namni baay'een dhukkubsatee 15,000 ta'uu danda'a, 7,000 ta'uu danda'a, 6,000 ta'uu danda'a. Negatiifa nutti galaa jechuudha. Amma dhattee qoricha sana fiddutti haala nageenya gidduu sana jiru, tiraanspoorteeshinii amma jiru, qindoominni namni hundayyuu hubachuu danda'u kana hin hubata. Guyyaan tokko guyyaan lama qaawwiitti uumamaa jechuudha. Akka gabaasa jaarmiyaa mootummoota gamtoomaniitti biiroon gargaarsa namoomaa UNOChaan tibbana baasetti Itoophiyaa keessatti baatii guraandhalaa bara 2024 keessa namoonni 764 dhukkuba busaan du'aniiru. Kunis baatii amajjii keessa lakkoofsa namoota dhibee busaatiin du'anii 611 galmaa'ee ture 125 caalmaa argamsiiseera jechuun gabaasa isaa keessatti baasee jira. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerraa.